Maghriba irraa haga Jum'aatitti illee, Ishaa irraa haga Subhiititti illee dogongorri muraasni wanni ati ma'asiyaa gurguddaa hin ta'in wanni ati raawwattu tun sirraa dhiqamti jechuudha. Jum'aa dhayxee salaatta haga torbaan dhufuutitti yoo ma'asiyaa gurguddaa hin dalagin wanni ati xixiqqoon ati raawwatte tun haga Jum'aa kaanitti simarraa qulqullooyti jechuudha. Subhaanallah. Yoo ma'asiyaa gurguddaa dalagan ammoo hin araadamu osoo hin taane towbaa qulqulluu barbaachisa jechuu towbaa niyyamaan achi gargalanii Rabbitti towbatuu barbaachisa. Tuni ammoo towbaa akkasii hin barbaachiftu. Fakkeenyaaf masjidatti tufta. Waan hin taane wayi hojjatta tasa waan xixiqqoo maasiyaa gurguddoo itti hin tahin. Tasa dingata kakatta waan hin taane maasiyaa maasiyaa sagaayira tanarraa raawwatta. Towbaa guddicha san sin barbaachisu Rabbi akkanuma salaatuma tanaan sirraa dhiqa jechuu. Kaan ammoo azmii barbaachisa. Alaa allaa ya'uuda itti hin deebi'u yoo haqa namaa taate deebisuu kana nama barbaachisa jechuu obboleeyyan islaamaa. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من امرئ مسلم تحضره صلاة مكتوبة فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها إلا كانت كفارة لها كفارة لما قبلها من الذنوب ما لم تؤت كبيرة وذلك الدهر كله رواه مسلم عثمان irraa odeeffamee Allah irraa haa jaalatu ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam jedhan Maa min imri'in muslimin gabricha islaamaa irraa hin tahuu tahee taxduruhu keeysatti dhuftu salaatun maktuuba salaanni waajiba fayuxsinu wudu'ahaa wudu'a isii ka tolchu wa khushuu'ahaa gad uf qabiinsa achi keessatti raawwatamullee khushuu'a isii jechuun khushuu'a jechuun qalbii fi qaama qalbiidhaan harkaan funyaan keessa of oofuu, mataa keessa of oofuu dhiisanii, akkasuma ammoo gaa niyyaanillee gara biraa jireenya ofii oofuu dhiisanii khushuu'aan ka salaatan san jechuun khushuu'a jechuun. Wa rukuu'ahaa rukuu'allee ka tolche illaa kaanat taatu malee hin haftu kaffaaratan hayxuu limaa qablahaa waan achiin dura raawwatame mina dhunuubi ma'asiyaarraa maa lam tu'ta kabiiratun waan ma'siyaan gurguddaan hin dhufiniini jedha ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Wadhaalika addahra kullu kuni ammoo gaa yeroo hundaa jedhe. Rawaahu Muslim Muslimtu odeesse. Namni gaa Islaamaa tokko salaata waajibaa tokko salaatee wudu'a isii tolchee khushu'a isii tolchee rukuu'a isii bareechifate yoo jedhe ma'siyaa achi dura raawwatame xixiqqoo tana irrumaa gadi harcaafti jedha subhaanallah wudu'aa fi salaatin achi keessa salaatu sun. Duuba gaa kuni ma'siya fadlii guddaadha obboleeyyan islaama rabbi irratti nu haa tiiysu salaata keenna salaata maqbuula rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuuf haa godhu iznii isaatin. Hadiisa itti aanu keessatti baabu fadli salaati subhi baaba kana keessa sadarkaa salaanni subhii qabu baranna wal asri ka salaata asraallee asirratti haa dhaabnu moo itti haa fufnu jamaa. Ustaaz nagaa sa'aatiin deemeera waan. Okay, tole, inshallah. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Recording stopped. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Obboleeyyan Islaamaa hayyaakumullah baga Rabbi nagaan isin jiraachise. Yoo Rabbi nu laaffise kitaaba Tajriidu Sariih hadiisa 654 baabu qawli nabiyyi sallallahu alayhi wasallam innaa bika lamahzuunuun ka jedhurra jirraa Rabbi nurraa haa qeebalu. Baabu baaba kana keessatti qawli nabiyyi jecha ergama Rabbii barannaa jedhe innaa nuti yaa Ibraahimi o bika sihii kanaaf lamahzuunuuna rifatoodha ka ergamaan Rabbii jedhan san. Yani namni tokko yoo ilmi irraa du'ee obboleessi irraa du'ee ka rifatu taate rakkinna hin qabu jechuu irraa baranna jechu obboleeyyan islaamaa. Iyyiinsaa fi uffata ciccurutu haraama malee. Waan isumarraa odeeffame Anas irraa qaala ni jedhe dakhalnaa ma'a rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam ergamaa Rabbii waliin seenne alaa abi seyfin ilqayni abbaa seyfii tirratti seennee jedhe alqayni jechuun gaa tumtuu ka tahe Tumtu jechuun nama sibiila fa'a haddaada jedhaniin. Nama sibiila kana fa'a tolchuu, nama ammoo gaa qottoo adda addaa babbareechisee sibiila kanaan dhakaa kanaan tumee tottolchu ibidda fa'aan gubee haddaada jedhaniin. Yookaan ammoo nama balbala kana fa'a tolchu. Duuba nama kana irratti seennee jedhe. Wa kaana dhi'ran namni kuni ni ta'e jedhe dhi'ran li Ibraahiima Ibraahimii fi dhi'rii ta'ee jedhe. Dhi'ri jechuun Nama haati manaa isaa daa'ima nama biraa hoosifteen fi'ri jedhaniin. Abbaa guddisaa jechuu. Fakkeenyaaf ati haati tee ilmoo qabdi, ufii hoosisuu hin barbaanne, dubartii wahii ta aanan qabdutti kennatte. Rada'aa jechuu hoosisuudhaaf. Akkuma nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam dubartii meeqatu isaan hoosise maan beeytaniimi. Duuba gaa haati tee yoo sihii kana fuutee yeroo ati daa'ima yeroo ati harma hootu san nama biraati ka si fiddu taate dubartiin biraa ta daa'ima harma qabdu yoo ka si hoosiftu taate jaarsi dubartii ati harma isii hootee sun dhi'rii jedhama. Duuba Ibraahimii kana radiyallahu anhu ardaahu alayhi salaam daa'ima ergamaa Rabbiiti Maariyat alqibxiyyaa irraa argatanii rasuuli Rabbii haadha manaa Abilqaysii tanatti fidan. Haadha manaa Abilqaysiititti fidanii jennaan isiin hoosisaa turte jechuu. Dhi'ri jechuun nama akkasii sani. Guddisaa jechuu. Fa'akhadha ni fuudhe jedhe Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam ergamaan Rabbii Ibraahiima Ibraahimiin fuudhe faqabbalahu isa dhungate washammahu daa'ima kanallee ni urgeeffate jedhe ni ulate jedhe Thumma dakhalnaa aleyhi isarratti seenne ba'da dhaalika achiin booda wa Ibraahiimu yajuudu binafsihi haala Ibraahiim ammoo lubbuu isaatiin dhangala'uun jechuun haala lubbuun isaa keessaa bahuudhaaf socha'aa jirtuun jechuudha. Faja'alat ni seente aynaa Rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam ijji ergamaa Rabbii nagaa rahmanni irraa haa jiraatu tadrifaani imimmaan dhangalaasutti seente jedhe daa'ima isaaniittu jalaa aakhirame. Faqaala lahu Abdurrahmaanu bnu Awfin Abdurrahmaan ilma Awfii kun ni jedheen Wa anta yaa Rasuulallaah atillee moo yaa ergamaa Rabbii ima boottaa jedheen. Maa bootta yaa ergamaa Rabbii jechuu bar. Faqaala ni jedhe yaa ibna Awfi yaa ilma Awfiitii ho innahaa rahmatun dubbiin tun bar rahmata imimmaan harcaatu kun Rabbiin rahmata onne keessa nama kaahuudha jedhaniin. Thumma atba'ahaa bi ukhraa jecha tana booda ta biraatiin hordofsiise faqaala ni jedhe innal ayna tadma'u ijji tuni gaa ni bootti Walqalbu yaxzunu onneen tun ammoo ni rifatti walaa naquulu ammoo hin jennu akka warra jaahilaa illaa maa yaquulu maa yardaa rabbunaa waan Rabbiin keenya jaalatu malee jechi biraa afaanii nun bahu jedhan. Yani namni gariin gaa yoo ilmi isaa jalaa du'aa jiraate, obboleessi isaa yoo du'aa jiraate, abbeenaan isaa yoo du'e uffata ofirraa cicciree gangalatee lafa kana hundarraa harakaatii godhaami. Waan Rabbiin keenya jibbu hin jennu jedhan jaalala Rabbii waan akeeku malee. Sabbaruu af ijjuma teennaan booyaa, afaan keenyaan ammoo Rabbuma irratti herregatuu malee waan biraa hin jennu jedhan. Wa innaa nuti lifiraaqika yaa Ibraahiim siin adda bahuun yaa Ibraahimi hoo lamahzuunuuna gaddoodha jedhan Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam. Yani ni rifannaa jedhan. Hadiisa kana keessatti Rasuula Rabbiitu sallallaahu aleyhi wasallam daa'ima isaanii erga Madiinatti galanii yeroo jalqabaatiif daa'ima argatanii Nama maqaan isii dubartii takka Maariyatul Qibxii jedhaniin Rasuulli biyya Misraa kanatti mootii mootii Muqawqis jedhan tokko wanni itti ergan Islaamummaa itti ergan waggaa jaha booda Islaamummaa fudhadhu jedhanii mootii Itoophiyaa fa'aatti illee erganii Faarisitti illee erganii Ruumitti illee erganii Bahreenitti illee erganii Ummaanitti illee erganii jaziiraa Arabaa kanaa fi khaarija jaziiraa Arabaatitti illee biyya hedduutti erganii San keessaa biyya Misraa kanatti Muqawqis jedhaniini mooti Misraati itti ergan. Itti erganii jennaan mootichi kuni Islaamummaa fudhatuu hin barbaanne ka Misraa kun. Islaamummaa fudhatuu hin barbaanne garuu ammoo Rasuula Rabbii kana haala amala isaanii jaalatee dubartii lamaa ergeef Rasuula Rabbiiti. Gabra niyyatee ergeef. Akkasuma farda gaangeellee ergeef. Gaangee Rasuula Rabbiiti ergee gabra lamaa ergeef. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam dubartii lamaan tana keessaa takka khaadima isaanii tokkotu jira Hassaan ilma Saabit jedhaniini shi'rii kanaan kuffaara ergamaa Rabbii irraa jaanjessa. Nama walaloo kana akkaan beeku isaa kennan micayyoo takka. Maariyat al-Qibxiyyaa tana ammoo ufii fuudhan. Abbaa manaa tahaniifi fuudhan Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam. Duuba fuudhanii jennaan Ibraahimii kana irraa argatan. Ibraahimiin kuni gaafa inni dhalatee jedhu guyyaa muraasa booda Rasuulli gaa gammachuu sanii daa'imni naa argame jedhanii hedduu gammadan. Achi booda ammoo haadha manaa Abii abbaa Seyfii tanatti fidanii Munzir jedhaniini isatti fidanii isii biratti hodhaa guddate. Yoo xiqqoo ol siqee jedhu lubbu dhukkubsatee lubbuun keessaa bahuuf sakaraan itti seente. Nabi nagaa rahmanni irra haa jiraatu Rasuulli keenya sallallaahu aleyhi wasallam bira dhaqanii daa'ima kana gaa tura meeqa booda dubartii meeqa booda boodaan argatanii miire hedduu takka hamileen isaanii cabee imimmaan gadi dhangalaasan. Abdurrahmaan ilma Awfii kun Rasuula Rabbii afoo dhaabatee Rasuulli imimmaan dhangalaasanii arginaan boo'icha kana gaa Rasuula Rabbiitu irraa dhoorgame as dura maali yaa ergama Rabbii isinoo maa boottan jedheen. Nuyyuu irraa dhoorgaa jirtanii maaliif boottanii jedheeni bar. Maali boohichi kun jedheen. Achumaa ergamaan Rabbii yaa Abdurrahmaan ilma Awfiiti hoo bar boohichi kuni boohicha akka warra jaahilaa sanii miti. Jiidha onnee keenya keessa jirutu kana fide jedhaniin. Yaani namni gariin ilmi du'ee, jaartiin du'ee, ijji isaa tun goyduudhaa mire. Ka haraama ta'e, ka dhoorkamaa ta'e booyicharraa, ka iyyaa nama san faarsaa, nama san waan inni hin qabnee fi waan inni qabuunillee daangaa isa dabarsaa, uffata ofii ofirraa cicciraa, jignummaa nama saniitiin lafarra gangalataa, rifeensa ofirraa haadan sani malee, ka dhoorkaa ta'e, ka cal'isee namni gaddi nama sanitti dhagahamee imimmaan harcaasu kanaa miti jedhanii Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Kuni ammoo gara laafummaa onnee teenya keessa jirturraa tokko jedhaniin. Rahmata Rabbiin onnee ilma namaa kana keessa kaa'u jechuudha. Namni yoo badii wahii arge booyuun, yoo waan miidhama qabu, waan qaamni isaa murame, waan rakkoo qabu booyuu yoo arge, imimmaan irraa bu'uun onnee isaa san keessa jiidha wahittu jira, onnee isaa san keessa rahmatatu jira akeeka. Yaa Ibraahim kiyya jedhanii Rasuulli daa'ima ofiitiin. Bar Ibraahim kana Rasuulli gaafa inni dhalatuuf "wa inni sammeeytuhu bismi abii" jedheeni bara. "Wa inni sammeeytuhu bismi abii Ibraahim" jedhaniini bar, subhaanallah. Mucaa kana jedhan, maqaa abbaa kiyyaatiin yaami jedhan Ibraahimiin. Ibraahim gaani beeytanii, inna Ibraahima kaana ummaa. Ibraahim kana Rabbiin ummata jedheeni bar, ummatuma hawaasuma guutummaanu Ibraahim jedheeni bar. Warri kuffaaraa isaan ammoo, warri kaffaara, gaafa inni yommuu taabota jechuun namni gandaa kun akka itti si cabsu, hamilee akka inni itti si cabsuu fi wanni ammoo, subhaanallah, namni qiimaa kee hin beeynee fi Rabbiin biratti ammoo yoo beekumsa dandeettii qabaatte akka Rabbiin itti ol si fuudhu garagaraa bara. Abbaa Ibraahim, Sayyidina Ibraahim ni beeytanii, gaafa inni aakhiramu duniyaa irraa gaafa inni galu, Ibraahim kana alayhi salaam, nabiyyii guddicha san jechuu, gaafa inni taabota cabsu san "qaaluu sami'naa fatan yuqaalu lahu Ibraahim" jedhan. Gurbattii takkatu taabota tana hin cabsa jedhee haasayaa jedhan, fataa jedhaniin. Gurbaan takka jedhaniin. Rabbiin ammoo maal jedhan? "Inna Ibraahima kaana umma" jedhan. Ibraahim jechuun maanuu ummata, matammaan isaatu ummata jedheen. Jarri ammoo fataa jedhaniin. Gurbaa dargaggeessa jedhaniin. Jechuun gaafa, subhaanallah, nama Rabbiin samitti ol si fuudhutu caala namni ol si fuudhee si kabajee bakkaan hin taane si dabarsuurra. Namni immoo gad si dabarseefillee yoo Rabbiin biratti beekamte, uummata akka milkiinsanii jechuu guddaan. Namni si kabajeefillee yoo Rabbiin biratti xiqqaatte, uummata akka khasaaraa guddoon sanii jechuudha. Duuba Ibraahimiin jarri yadhkurum yuqaalu Ibraahim fata, qaalu sami'na fatan jedhe. Dargaggeettii takka dhageenne jedhan. Waan xiqqoo takka laalanii. Gurbattii takkatu taabota caccabsa jedhanii miti jedhan. Rabbiin ammoo gurbattii jarri kuffaarra jedhaniin san, Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedheen? "Inna Ibraahiima kaana umma wattakhadha Allahu Ibraahiima khaliila." Rabbiin Ibraahim kana bareechee kaahate ol jedha. Duuba gaafa daa'imni Ibraahim kun rasuula Rabbiiti dhalatu, Ibraahimii kana "wa inni sammeeytuhu bismi abii Ibraahiima" jedhan. Abbaa ofii guddicha san jaalatu irraa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam daa'ima ofii kana maqaa abbaa kiyyaa guddicha itti baafadhan. Ibraahima guddaa san, Ibraahimii xiqqaa ofii kana itti baafatan. Gaafa inni jalaa du'u kana hedduu kaarifatanii booyanii. Wanni kun qissaan sun haala saniin ta'e. Wanni kanarraa barannu, namni rifatuun, imimmaan dhangalaasuun, booyuun haramummaallee hin qabu, ammoo inumaa imaana qabaatu onneen nama sanii jiidhuu akeekaa jechuu. Baarakallahu fiikum. Baabu baaba kana keessatti albukaa'u cinda albariidi, nama dhukkubsate biratti booyuun rakkoo hin qabu jechuu baranna, obboleeyyan islaamaa. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: اشتكى سعد بن عبادة شكوى له. عبد الله الرا وديفمي ربي الرجالة قال نجد اشتكى ندكوبسate سعد بن عبادة، سعد ilma عبادة، شكوى له، dhukkuba isaaf taate takka dhukkubsate. فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم، رسول ربي itti dhufanii, nagaa رحمن irra haa jiraatu، يعوده، nama kana gaafatuuf jecha، مع عبد الرحمن المعوفي، عبد الرحمن المعوفي في سعد ilma أبي وقاص في عبد الله بن مسعود waliin itti dhufan. فلما دخل عليه، yeroo isarratti seene، وجده في غاشية من أهله، ni argee jedhe، في غاشية، haguuggii، من في غاشية أهله، marsaa warra isaa keessatti arge. Yani maatiin marsee irratti gunguma, maatiin gaarratti hoqqisa. Duuba فقال، ni jedhe rasuulli، "قد قضى"، sila namni kun jarana ni aakhirame jedhaniin. Maa jedhan? Maa irratti iyyatan? Ni du'e jedhaniin. قالوا، ni jedhan، "لا يا رسول الله"، lakkaa yaa ergama Rabbi, hin duune, haalumin itti jiru kana nu boochisee nu rifachiisee marsaa jirraadhan. فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergama Rabbi illee ni boohe. Duuba gaa سعد بن معاذ، فلما رأى القوم بكاء النبي صلى الله عليه وسلم، duuba hawaasni yeroo boo'icha ergama Rabbii argan، بكوا، ni boohan. Hawaasni illee yeroo rasuuli Rabbii صلى الله عليه وسلم booyanii argan ni boohen jedhe. Faqaala ni jedhe, alaa tasma'uuna, sila hin dhageettanii? Inna Allaha laa yu'adhibu, Rabbiin hin azabu, quba qabaadha jedhaniin. Bidam'il eyni, dhaphii ijaatiin, ijji namaa imimmaan gadi dhangalaasuudhaan Rabbiin nama hin azabu jedhaniin nama du'e san. Walaa bihuzni alqalbi, onneenleen nama du'e saniif rifatuu irratti namni du'e sun wanni azabamu hin jiru jedhaniin. Walaakin yu'adhibu bihaadha haa jennu, ammoo kanaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama du'e san azabaa jedhan. Wa ashaara ilaa lisaanii, arraba isaatitti akeeke. Aw yarhamu, yookaan ammoo Rabbiin kanaan rahmata namaa godha jedhan. Wa inna almayyita yu'adhabu, namni du'e tokko ni azabama, bibukaa'i ahlihi alayhi, warri isaa irratti booyuudhaani jedhe. Isan ergamaan Rabbi nagaa rahman irraa jiraatu sahaabaa kan sahabtichi kun garaa nyaate lubbuun keessaa bahaa jirti arginaan booyan. Ummanni illee booyanii jennaan, akka waan kana ummanni aadaa godhatanii hin hubanne, kara godhamaadha akka hin hubanne, jara keenya beekaa, namarratti booyuun, imimmaan dhangalaasanii onneen namaa rifatuun rakkoo hin qabu, Rabbi kanaan nama hin azabuu jedhan. Nama du'e san hin azabu. Kamiini malee? Arrabaan nama azabaa jedhan. Arrabaan azaba jechuun namni wayi arraba cufatee booya. Arrabaan azaba jechuun arraba badii nama sanii haasahuu fi khayrii nama sanii daangaa dabarsee nama san, yaa jeegna kiyya, yaa goota kiyya, yaa akka isaa hin jirre, koottaa itti naa booyaa jedhee ka uffata ofii cicciranii lafarra gangalatan san, sababa saniin nama du'e sanillee qabrii keessatti azabaa jedhan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. باب ما ينهى من النوح والبكاء. Baaba kana keessatti waan dhoorgamu baranna, iyyeensaa fi والبكاء boo'icha، والزجر عن ذلك kanarraa xitu. عن أم عطية رضي الله عنها قالت، ni jette، Rabbi irraa jaalatu أم عطيان، أخذ علينا النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii nurratti qabate، عند البيعة، waadaa yeroo isaa gallu biratti، ألا ننوح، iyyuu dhabuu du'a irratti. فما وفت، hin guunne، منا nurraa، امرأة، dubartiin takka، غير خمس، nab dubartii shanii malee. أم سليم، haadha Suleymi jette takka، وأم العلاء، أم العلاء، وابنة أبي سبرة امرأة معاذ، bicayyoo abbaa Sabraa ta jedhaniin takka, haadha manaa Mucaazi، وامرأتان أو ابنة أبي سبرة، yookaa dubartii lama, micayyoo abbaa Sabraa takka walii، وامرأة معاذ، وامرأة أخرى، dubartii biraati jette. Duuba gaa waan kana namni booyee humna ofii san hunda ciccirulleen gaarii miti jechuu irraa barannu. Obboleeyyan Islaamaa, namni booyumatu karaa godhama malee sagalee ofii ol fuutee dubartiilleen akkasi iyyuun sun hin barbaachisu jechuudha. باب متى يقعد إذا قام للجنازة. Baaba kana keessatti من متى، yeroo kamirraa، يقعد، dhaabata nam tokko. يقعد jechuun taa'a jechuudha. إذا قام للجنازة، yoo janaazaaf dhaabate jechuudha. Yeroo kam yoo janaazaan takka irra achi dabartee dhaabate, yeroo kam irraa gadi taa'uu danda'a jechuudha. Dhaabatuun gaa sunnaadha. Yoo janaazaa takka, fakkeenyaaf reeffa tokko yoo namni baatee isin deemaa jiraatu, teettatumaan tasbiixan godhini ol ka'i jechuudha. Yoo ol kaate ammoo yeroo kam gadi teetta jechuu irra baran. عن عامر بن أبي ربيعة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، عامر ilma Rabiica irraa odeeffamee nabi Rabbii irraa gabaasee nagaa fi rahmanni irra haa jiraatu, قال jedhan، إذا رأى أحدكم جنازة، yoo nam tokko siree reeffi irratti baachifamu san arge, reeffa baatamee deemamu yoo arge، فإن لم يكن ماشيا، yoo nama deemaa hin tahin، معها، isii waliin، فليقم، haa dhaabatu، حتى يخلفها، haga isii tana duyda duubatti hambisutti، أو تخلفه، yookaan haga isiin duyda duubatti isa hambiftutti، أو توضع من قبل أن تخلفه، yookaan haga reeffi tuni kaayamtutti jedhe, sireen reeffaa tun haga kaayamtutti osoo isa of duubatti hin hambisin. Ma'anaan maal jechu? Namni tokko yoo janaazni wahii ka isa bira achi dabaraa jirtu arge, yoo duraan nama deemaa hin jirre ta'e, nama taa'eetuma, nama taa'aa jiru yoo ta'e, ol ka'ii dhaabadhuu jedhe haga janaazni kun si bira achi tartutti, yookaan ammoo haga ati janaaba, yookaan ammoo haga janaazni kun si duubatti haftutti. Si duubatti akkamitti haftiree? Duraanuu as deemaa jirti. Si duubatti hafuu jechuun janaaza achi as deemaa jirtu argite, ol kaataa misila asilitti bakkuma osuma si bira as hin gahin achumatti hafte, ati isii uf duubatti hambifte jechuudha. Yookaan ammoo أو تخلفه، yookaan haga isiin uf duubatti si hambiftu jechuun janaaza si dura achi jirtu asii ati ol kaatee dhaabatta. Dhaabatuu qabde jechuudha. Waajibaa miti, sunna. Dhaabattee yeroo ati jettu janaazni tun dhuftee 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 si bira achi tarti. Si ammoo uf duuba si hambifte jechuudha. Ati duubatti hafte jechuudha. Yookaan ammoo أو توضع قبل أن تخلفه، osoo isa ammoo uf duubatti hin hambisin haga isiin kaahamtutti dhaabadhaa jedhan Rasuulli kabajaa reeffa saniitiif. Maal jechuu haanaan? Reeffa achi as deemaa jiru, janaaza namni baatee achiin as deemaa jiru, si bira achiin taraa hin jirani. Atuu qabrima bira jirta, ati ol kaatee dhaabattaami sima bira gadi kaayan. Osoo isiin si duubatti uf duuba sin hambisin jechuun akkas, qabla an tukhallifa, osoo isiin uf duuba sin hambisin haa kaahamtu, haga sanitti dhaabadhu jedhu. Walumaa galatti yoo janaazni wahii argamee jedhe, namni yaani akkuma waan nama namnummaan noormaalli deemaa jiru akka hin taane ol ka'ee reeffa du'e kana kabajaa gaar guyyaa hundaan namuu gaafa tokko bakka san ni dhaqaame, kabajaa reeffa kanaatiif ol ka'ee dhaabatuu qaba. Waa'ee akhiraa yaadatuu qaba. Anallee guyyaa tokko amma akkana na baatanii, anallee amma guyyaa tokko namni hundi akkuma akkanatti qabri ittiin na fiigaa. Yaadannoo kan of keessa keettee reeffa kanaaf ol kaatee dhaabatuun jaalatamaa jechuu baranna, obboleen Islaamaa. Baabu man qaama li janaazati yahuudiyyin. Baaba kana keessatti waa'ee nama janaazaa yahudaatiif dhaabatee baranna. عن ابي هريره رضي الله عنه انه اخذ بيد مروان وهما في جنازه فجلس قبل ان توضع، فجاء ابو سعيد رضي الله عنه فاخذ بيد مروان فقال: قم، فوالله لقد علم هذا ان النبي صلى الله عليه وسلم نهانا عن ذلك. فقال ابو هريره رضي الله عنه: صدق. ابا هريره irraa odeeffame, Rabbi irraa haa jaalatu, انه ابي هريره kun اخذ ni qabee jedhe, بيد مروان, harka Marwaan qabe, وهما في جنازة, haala janaazaa keessa jiraniin. Marwaaniin kun ammoo sahaabaa miti, beeka, taabi'oota irraa, warra khulafaa Banii Umayyaa keessaa tokko. فجلس ni taa'an, قبل أن توضع, osoo hin kaamin dura. فجاء ni dhufe, أبو سعيد, abbaan Saciid, Rabbi irraa haa jaalatu, فأخذ ni qabe, بيد مروان, harka Marwaan qabe, فقال ni jedheen: قم, dhaabadhu, فوالله, Rabbiin kakadhaa, لقد علم هذا, namni kun beekee jira, Abi Hurayraan, أن النبي صلى الله عليه وسلم نهانا عن ذلك, ergamaan Rabbi waan kanarraa nu dhoorguu beekee jira. Abi Hurayraan beekaatuma taa'e malee yookaan ni dagate malee. فقال أبو هريرة رضي الله عنه, abbaan Hureyra illee waan jedheen: صدق, dhugaa dubbate jedheen. سبحان الله. Abi Hureyraa fi Marwaan nama jedhamutu, رضي الله عن أبي هريرة ورحم الله مروان, Rabbi rahmata godhu Abi Marwaanii fi Abi Hureyra, Rabbi irraa haa jaalatu. Jari lamaan kun osoo tataa'aa jiran, janaazaa wahii osoo jari lamaan kun gadi tataa'an, duuba osoo janaazaa kana lafa gadi hin kaahin ofirraa tataa'an. Yeroo kana abbaan Sa'iid warra reeffa kana oofaa jiru keessa Abaa Hureyraa fi Marwaanii waliin taa'an arganii jennaan fiiganii dhufanii, Abi Sa'iidiin kun harka Marwaanii kana qabee ol kaase. Abu Abi Hureyraan beekaatuma taa'e yookaan irraanfatuun mala malee, Rasuulli Rabbii yoo janaazaan takka dhufte taa'uu, taa'aniitumaan akka waan meeshaa wayii olii gad daddarbamaa jiranii eeguun gaarii miti jedhanii nu dhoorgani, taa'uu hin sarra, ol ka'i jedhaniin. Abi Hureyraallee yeroo kana, abboo, dhugaa jedhe Abi Sa'iid, dubbii kana ergamama Rabbiitti irraa dhoorge, ol haa kaanu jedhee akkasitti ol kaan. Abi Hureyraa gaa jechuun inni Abi Sa'iid khallafuuf osoo hin taane, لقد علم هذا أن النبي نهانا عن ذلك jechuun isaa, namni gaa beekumsaaf waan tokko hojjetuu fi waan tokko beekuun garagara, irraanfatuu danda'a yookiin ammoo waan san wujuubatti osoo hin taane waan sunnaa tokkotti. Sunnaa jechuun gaa ما لا يعاقب تاركه ويثاب فاعله jedhaniin akkasitti jechuu. بارك الله فيكم. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: مر بنا جنازة. جابر irraa odeeffame, Rabbi irraa haa jaalatu, قال ni jedhe, abbaa ilma irraa Rabbi haa jaalatu, مر بنا جنازة, reeffi takka nurra dabre jedhe, فقام لنا النبي فقام لها النبي صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii isiidhaaf dhaabate, وقمنا, nullee ol kaanee dhaabannee jedhe Jaabir. فقلنا: يا رسول الله, yaa ergamaa Rabbiiti hoo jenneen, إنها جنازة يهودي, bara reeffi kun reeffa Yahudaati ka Islaamaati miti, maaliif kaanee dhaabanne? Yani nama Rabbitti kafareef akkamitti dhaabannaa jechuu isaati. فقال ni jedhe Rasuulli: إذا رأيتم الجنازة, yoo reeffa gartan, فقوموا, dhaabadhaa jedhan. أليست نفسا jedhe hadiisa biraa keessatti. Maa bani aadamii miti jedhan. Yahudaallee haa ta'u, maal ilma namaatii miti? Bani aadami, ولقد كرمنا بني آدم jedha Rabbiin. Du'e amma bakka dhugaa deemaa jira, nuti ol kaaneetiniin maa yoo nagaatti jenneen maaltu nurraa hir'ata jechuudha. Saniif Yahudaa tahee, Kiristaana tahee, reeffuma kamuu tahee, yoo duutu namni wayii du'ee reeffatti qabri baataniis sirra achi deemaa ni jiraatan taate, namni kun Islaama moo kaafira hin jedhini, ol ka'iiti kabajaa isaa saniif, kabajaa du'aa saniitiif, qabrii ta'e yaadadhuuti, yoo Islaama ta'e Rabbiin haatimaa ta'e si haa tolchu jecha, yookaan illee yaa Rabbi haala isaa kanaan nan galchini, duniyaatii haatimaa yaa Rabbi na tolchi, gaafa siree tanarra namni na baatu jecha Rabbiin kadhataa dhaabattee haga sibirachi dabarsanitti, yoo ammoo bakka sanirra jiraatte haga awwaalanitti haga.